Iyya dhugaa. Iyya fakkeessaatiif akkeessaatiin wal makatee sagaleen iyya dhugaa badee keessa dhokate. Keessa dhokate. Beekaan soba kukkuulee dhugaa nutti fakkeessee wallaalaan iyyee wacee ololaan nu macheessee yaanni dhiiga nu xuuxee gossee nu daalacheessee namummaan gatii dhabnaan taanee midhaan rakasaa sana kana jechuufis wallaallee akka akkasaa qofaa guungumaa deemna. Maal goonaree baratoo qofaa nu guungumsiisaa maal taate naan hin jedhinaa maal taate waliin jennee waliin gaafannu dhiisaa. Dhiisaa. Takka takka cabbii takka yandoo roobaa takkas ni tittiifa. Yeroo isaatti hin dhiisne ganna akkuma durii waqtii eegee dhufa. Garuu maal godharee roobus lafa hin jiisne sanyiin koo biqilee naan hin gammachiisne. Isa kaan qurruutu haadhee funaannate kaan immoo tortoree biyyootti makate kanaaf arra xiqqoo humni koo na buute. Ta'us kana laalee an abdiin kutanne sichofumaan jooraa maalin godhan jenne tortoree baduutiif qurruudhaan nyaatamuu waaqni isa baraaree carroommee hanga irraatti kan lubbuun isaa ture kallattii hundumaan wal ga'ee utuu roobee biqiluun isaan oolu sanyii nani dhaabe gaaf tokko firii isaa nan ciradha yaabee jechaan jira arras akka koo kaleessaa lubbuun abdii kootii duutee hin baane keessaa carraan jireenya koo boris joora taatu du'ee badu malee tasa abdii koo hin kutu hin kutu hin kutu yoo mijates haalli mijachuudhaas baatu dirqama ofii beeknaan isa uumamaniif dhiisanii akka hin teenyeef garaan hin boqotu unuma tirtiru unuma suksuku unuma tiratu maa miti anatu filate inni kaani akkeessaa fi namatti iyyaaf iyyaa oola waanuma wanta isaan beekneen dachii raasee qe'ee goola inni kaani kan dharaati fakkeessaadhaaf iyyaa oola beeka utuudhuma beekuu beekaa dalga maqsee miliqsuudhaaf dhugaa abbaa dhugaa jala inni kaanis gaaffii qaba dhugaa jalaa bannaan iyya gaafatee gaaffii isaaf deebii argachuuf gaaffii sabaa gaaffii biyyaa iyya fakkeessaatiif akkeessaatiin wal makatee sagaleen iyya dhugaa badee keessa dhokate bu'aa jennaan boonyee waan nun ilaallanne kolfaa jennaanis kolfinee waan olii isaan beenne akka horii oofamuutti yeroo keenya fixne Waaqayyo bineensarraa qoodee nama godhee nu uumnaan mirga namummaa keenyaa ofirraa molqisiisneef nuti safuudha kan keenya waan dubbatan miti. Guyyaa gammachuu keenyaa ukkaamsannee teenyee kan sirbuun nuuf malaa bu'aa jennaan boonyee silaa'oo dirqama gadda haadhoo keenyaa immoo sirbinee irra jamaa. Jireenya ni mannu kan keenya maal saatu jireenya jedhama. Waaqni moo takkaa yoom waaqayyo nutti gate dudda tolchee nu uumeera innoo karaa hundaa dachii bal'aa irratti godhee saba guddaa. Nuti garuu har'a walitti ta'uudhaan cidiidhaaf ibidda gubnee wal guggubnee wal fixuuf lafarraa jireenya ni mannu maal jireenya jirraa. Warshaa ammayyaaf safuu huccuu jala dhokannee garaatti ibidda baachaa irra qaama keenyaatiin bulla nama fakkaanne. Utuu isin gaafatanii jireenya himattu kun jireenya maaliitiin jirtan maal jirtu? Anis garee keessani waa'umaa fooyyee hin qabu gumbiin kiyya qullaadha garaan kiyya sagabuu. Garaachi kwaariin dhumee gubadhee ciinca'eera jireenya ni maddu hin jiru maal hin jira hin jiruum hin jirtan hin jirru. Bada waaqoo guutuu bada taaddasaa birru dhaloota bara lakkaa'ee seenaa darbeen dhaadatu maaliin jireenya himadha maal jireenya himattu. Warra cumbootiif baqsaa cororsaatiin of himnaa ofii garuu akaa hidhamnee marrummaan qullaa deemna. Hin jenna akka jennutti hin jirru jennee ofiin dhaadanna sanyii Taaddasaa Birruu Oliiqaa Abdiisaa Maammoo Mazammiri. Inni nuti jennuuf jiraannu gargari. Maaf taanaa jarana warra dubbiin faallaa ammuma yoomiitti maaf qaanii wallaalla. Nuun galfata nyaannaan malee waa'ee seenaa itti dhiisnee waaqoo guutuu Taaddasaan fa'aa dabeessummaa nun barsiisne. Daa'imman moo dargaggoota nama guddaa tarii yookiis maanguddoota maddumti isaa eessaa laata? Doofaa dhaaree isa barnoonni itti irrate. Moo yookiinis ta'innaa laasa barate biqiltuun isaa eessaa kaanaan dameen isaa cimee late. Natti maaka. Abaluudha naan jedhaa ka aadaa keenya safuu keenya hin awwaale akka saba abdii hin qabnee yaada keenya inni takkaale. Na barsiisaa warri beektan nan burqaasaa nan wallaale. Beekaa keenya jennee namtichi sabdannu. Gonfoo beekumsa isaa ofirraatii gatee gaafa iddoodhaa dhabnu maal dubbannu mee maal jennu? Natti maaka akkas wayya naan jedhaa ka. Malee beekaan keenya kaayyoo isaa dagatee dirqama lammummaa dhiisee achi gatee wallaalaa gowwoomsee dubbii waliin dha'ee foonsaa gabbifachuuf kan jiraatu ta'e. Gaafa kana yeroo kana falli rakkoo saba jooree natti maaka eenyu dharee? Isa kaanoo wallaalaatu humna buuse. Ani waan beeku jedhee amanee beekaa irraatii baruu dhiisee hojii beekaa bakka bu'ee mootora ol ciniinsise. Karaa jirra. Beekaan soba kukkuulee dhugaa nutti fakkeessee wallaalaan iyyee wacee hololaan nu macheessee yaadni dhiiga nu xuuxee gossee nu daalacheessee namummaan gatii dhabnaan taanee mi'a rakasaa sana kana jechuufis wallaallee akka akkasaa qofaa guungumaa deemna. Maal goona ree baratoo qofaa nu guungumsiisa. Maal taate naan hin jedhinaa. Maal taate waliin jennee waliin gaafannu.